Maale biyya qamadii gadamsi dishoon gala meekoon na fudduu badi badeensi wajjin gala mar'ataan kotteen qabu barruusaatu jaatama jaallataan onneen qabu mar'ummaan turaafama injiraan keensin fitu yoo barri fixe malee yaayyoo gadheen hin lixxu yoo goon hin lixe malee odaaf gadaan shanuma utubaan manaas shanii naaf koottanis shanuma gadhee warrin dhalchanii. Wow, yes, amazing good point. Ne boda sin darra oson ugina macha junun fadden foli sufa oson nyati nyata kufa abjun ufte na tasofta bari garu atin jirtu amalake man jirtu hal kan nisi guya kottu kama kan ken kakkabadda darra kan ken gubachura siam sitti madda amma sitti garu guya saba marmaraden gale cisa situ dufan karalala qalbi daben dudubadda yada ketinin gubadda dafi kottu sine gadda Simale infedu ano hanga duma addunyaa kanarra filannoon koosuma jettee sagagatte kakuu kee fakkeessa akkana maa buluuf jaalala akkeessa haalotaaf nagante waan biraa qaqqaba hundumaa dagattee waadaa kee jalqaba faayidaan jijjiirte filannoo ganama cufuudhaaf micciirte onnee koo banama jaalala qulqulluu itti dibdee xurii egaa erga deemte jaalallee koo durii ergaa ofiin dhufte goote ofiin galuu beenu nagaan dhaqii lafa sagaa galuu tutturte ni gaabbita garuu malee naafoo jira uumaan koo tokkichi laphee koo fonneen koo isarra qorichi jaalala qulqulluu faayidaan moosiftee ati sokkitullee onnee koo boochiftee innoo anaaf kenna kan akka garaa koo kana wajjin nagaan shangodhu karaa koo durba safuu beektu dhiira safuu beeku isa morma lawwee kanan irraa godhu boonu korma namaa eeyyee anaaf kenna uumaan natti gore kana wajjin bulu ilmaaf durba horee jaalala gurgurtee sharaftus birriitti nakiisa uumaan koo na beeka sirriitti anaaf yaadda insiif magan maleessa garuu sin jaalladha akkuma kaleessa hin dagadhu. Biko nagada gati Biko yom nufna banake yaada mochumata maal gootu mana gooti maafuutu kanuma jedha ummata yaada miira obsituu dandeessuu gaaf rakkoof gidiraa anaani harmee koo harmee haadha firaa harmee haadha xiiqii harmee haadha gootaa harmee haadha xiiqii harmee haadha obsaa harmee haadha dhalaa haadha galaa dhoksaa haadha gootaa fayyuu harmee haadha maraa maaf lubbuu kee baasu maal goote adaraa kan hidhamuu qabne dirqiinsi hidhanii dararaa hamaatiin guyyuunsi miidhanii warri dhala namaaf hirrifanne naasuun innumtuu xinnaannaan si ajjeesan baasuun anaa nyaatu harmee harmadachaa haa baasu gumaa kee guddaa waaqti maccaa warri hin beekne safuu warri qalbii irraatu utuuti ilmaan keef dhiphattee rarraatu sodaa mucaa keetii sitti baate aarii anaa nyaatu harmee haadha gaarii. Ji'a sagal guutuu garaatti si baattee ciniinsuun cinqamaa dhiphattee watwaattee wayyaa badaraatu yaasa qabne qalbii maal siin jedha maaloo guddaa ijirabbii. Shee gadameessaan miixattee sideesse akkamiin harki kee danda'ee madeesse barruu si baatetti maaf rasaasaan tufta utuu isheen hin jirre atuu eessaa dhufta kanaadha ajjeestu rasaasaan qalatte moo haadha hin qabdu horiirraa dhalatte kana jedha. Mana keenya gootti eeguun qabnu wanta kana akkanni lafuma jiru kanatti dhaabbatuu fi wanta gochuu qabnu hundi keenya ba'uu qabna jechuun mana keenya hin geenye jennee haa dhiisuu keenyarraa akkanni dhaabbatuuf wanta gochuu qabna keessattuu sooshaal miidiyaa irratti illee wanta qabnu karaa qabnu hundumaan illee sagalee haa taanu haadholiin hin qabani haadha guutaati haadhii waan hundumaadha haadhii oromiyaadha haadhii waan addaati tasumayyuu akkasittiin karaa irratti wareegamuu qaban akkasittiin du'uu qabanii du'i isaan immoo akkas ta'uu qabu karaa irratti gatamuu hin qabanii adaraa keessan sagalee haa taanu fuudhan.